Bizinesi itti yoon darbu godina Jimmaa Aanaa Sokorruutti daldalli kuduraa fi muduraa madda galii akka ta'eef namoonni hojii kanarratti hirmaatan ni himu. Oomishtummaa dabaluun madda galii fooyyee uumuu irratti hojjetamaa jiraachuu ammoo waajjirri qonnaa godinichaa himee jira. Abdirabbumaa dabalataa nutti hima. Imala daandii marfataa gammoojjii Gibee lagni Gibee keessa dambali'u bosona gaarreeniif dachaa Gibee uumaan uumama badhaase qe'ee kuduraan muduraan badhaate godina Jimmaa Aanaa Sokorruu imaltuun daandii qaxxaamuree deemu dachee magariisa mukeen gurguddoof gaarreen aanitti miidhagsan qofaa daawwatee keessan qaxxaamuru daandiitu suga qaba. Daandii bitaan mirgaa kuduraan muduraan miidhagi fagoorraa kan dadhabee dhufeetu aaratti galfata. Godinni Jimmaa oomisha kuduraan muduraan kan beekamtu yommuu ta'u aanaaleen hedduun isaanii oomisha kuduraan muduraan mijatoodha. Aanaan Sokorruu immoo isa kanaaf haala mijataa kan qabdu yommuu ta'u daandii cinaatti oomishinni kuduraan muduraa kan inni gurguramudha. Imaltoonni gara Finfinneettis ta'e gara Jimmaatti imalan oomisha kana bitachuun kan isaan itti tajaajilamaa jiranidha. Konkolaachistoonni daandii irra darbanu abbootiin qabeenyaa garaagaraas asumaa fudhataniiti kan magaala geessaniit illee juusii isaas bifa garaagaraatiin gurguratanii jiru jechuudha. Kanaaf baay'ee ni barbaadama. Ganna kana garuu baay'inaan ni argata. Hawaasni Aanaa Sokorruus qabeenya uumamni isaan badhaasitti tajaajilamaa jiru kuduraan muduraan aadaa hojii ta'eefira. Abukaadoodha gurgurraa, paappayaa gurgurannaa, gishxaa kana gurgurannaa, zayituunii kanas immoo gurgurannaa, turungoo kanas hin gurgurannaa, waannaan immoo anaanasii hin gurgurannaa. Anaanasii kun kan akka abukaadoo kun akka caalos keessaa kan inni oomishamu. Gin kan immoo gabaa gubbaa dhufus jira. Waqtiidhaan kan sa'aatiidhaan kan hin geenye jira. Yeroo sanatti immoo bakka baatii dhufa. Kan ala hundummoo as keessaa kan inni oomishamu. Baddaatu jechuun amma gara magaalaatti jijjiiramaa jechuudha. Asirraa namni itti waa nagadee of jijjiiree inni kaan ittiin baratee inni kaan mana ittiin ijaarratee akka bareedaan jiraachuu firaafirii kan irratti namni naannoo kana jechuudha. Bulchaan Aanaa Sokorruu obbo Maammed Amii Sheesharafuu qabeenya uumamni Sokorruu badhaasetti fayyadamuun carraa hojii uumamee jiraachuu ibsu. Kuduraa muduraa gaafa jennu muuzii irratti bal'inaan dubartoonni dargaggoonni waldaan ijaaramanii bal'inaan fayyadamaa jiru. Abukaadoo irrattis buna irrattis gosoota firaafirii anaanasiin illee jira jechaadha. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Jimmaa obbo Tijaanii Tamaam oomishni kuduraa muduraa dinagdee hawaasa keenyaa jijjiiraa jira jedhan. Qonni keenya qonna gabaan durfamuudhaa danda'u gabaadhaan barbaadamuudhaa danda'u sana giddu galeessa godhachuudhaan muduraaleen adda addaa kuduraaleen adda addaa yeroo baay'ee daandii cinaatti karaa dargaggoota keenyaatiin karaa qonnaan bulaa keenyaatiin ba'anii yeroo gurguramaa jiran hin argina. Kana amma danda'amaa ta'een bifa bittinnaa ta'een kan daandii cinaatti gurguramu osoo hin taane sheedii ijaaruudhaan giddugala gabaa ijaaruudhaan amma danda'amaa ta'een giddugala kanatti fiduudhaan iddoo qonnaa fayyadamaan keenyas immoo filachuudhaan waan barbaadu iddoo barbaadetti baay'inaaf qulqullinaan akka inni argatuudhaafis hin fayyada waan ta'eef giddugala gabaa kana aanolee muraasa irratti jalqabnee jirra.